ክትከታተሉና ንዕድም። Kun sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Ashamaa akkam ooltan. Sagantaan BBC Afaan Oromoo Kibxata galgalaa eegale. Itoophiyaan hidha Abbayyaa wal qabatee waamicha taasisteef Masrii fi Sudaan isa didan qeeqxe. Qarqara Jibuutitti godaantonni 40 ol lubbuu dhaban. 42 migrants have died off the coast of Djibouti. IOM naannoo qarqara galaanaa Jibuutitti namoonni 42 du'uu isaanii mirkaneesseera. Ajjechaa suukaneessaa fi daboon Chaagnitti torban darbe raawwate waan BBC'n odeeffate. Hojjetaa mootummaa jedhanii qabanii jechuudha. Akkaatuma ajjeesan jechuudha. Magaalaa sana jira jechuudha. Argina nama karaa deemu. Sooma Ramadaanaa weerara Koovid keessatti waan lammiileen Keeniyaatti jiran gaafanneerra. Shamarran Tiiktookiin qarshii fi beekamtii argachaa jiran akkasumas kaanis jiru. Ammayyuu taanaa isiniif dhiyeessa. Godaantonni waraana Yaman keessaa baqachuun gara Jibuutii imalaa turan qarqara Jibuutitti bidiruun dhidhimtee yoo xiqqaate namoonni 42 du'uu dhaabbati godaantota idil addunyaa IOM beeksise. Yeroo hedduu godaantonni Jibuutiidhaa gara Yaman yeroo imalan ture balaan akkanaa kan mudatu. Dhaabbata godaantota idil addunyaatti dubbii himtuu baha Afrikaa kan ta'an Yuvoon Ndeege kanneen du'an keessaa daa'imman jiru jedhan. 42 migrants have died off the coast of Djibouti. IOM naannoo qarqara galaanaa Jibuutitti namoonni 42 du'uu isaanii mirkaneesseera. Warreen du'an keessaa daa'imman argamu. Balaan kun kan qaqqabe godaantonni kun Yamanii ka'anii yeroo gara Jibuutitti imalanidha. Kan hanga yoonaa beeknu bidiruun godaantota kana feete Wiixata Yamanii ka'uudha. Wagga waggaan dargaggoonni 10,000 ta'an Itoophiyaaf Somaaliyaa irraa ka'anii gara baha gidduu galaatti imalu. Heading to the Middle East. Hordoftoonni amantaa Islaamaa addunyaarra jiran guyyaarraa soomana Ramadaanaa eegalaniiru. Ramadaanni baranaa kan bara 1442ti. Baatii kana keessa hordoftoonni amantichaa kadhannaa Waaqaa guddisu, gargaarsa gochuu irrattis hirmaatu. Musliimonni nyaata lagatanii oolanii galgala walitti dhufanii waliin salaatu yookiin sagadu. Galgala yeroon aduun dhiitu waliin sooma hiiku. Haa ta'u malee, akkuma waggaa darbee weerarri koronaa vaayirasii waan hammaateef hordoftoonni amantichaa masjidatti sassaabamanii akka hin sagadne dhorkameera. Jiraattuu magaalaa Mooyyaalee Keenaraa dubbisni addee Mariyaam Mohammad daldaltuudha. Erga sooma bara darbeetii wanti jijjiirame hin jiru jedhu. Wanni jijjiirama eegii baran soomona naaf jalqabee bakka ammaan tana wanni nu jijjiirameyyuu hin jirtu. Idisheen akkuma kaane Rabbiin disheen nuuf mane jijjiiramni kun amma wal keessallee yaa'inaadha. Duri misaajida namni walitti dhufee wasla takkaa fuula cufa walitti dhufee afaan turee waliin dulatee waliin gammadee gargargalee nam qabulleen fuula namuufiin fure, ammallee sunuyyuu hin jirtu eegii waggaa 2. Dabalataan addee Mariyaam Mooyyalee waggaa darbe koronaan hin turre, barana garuu hammaatee guyyuu namni du'aa jiraa jedhan. Ustaaz Anwaar Yusuf mootummaan Keeniyaa sababa weerara vaayirasichaan masjida cufuu isaan hawaasni musliimaa walitti dhufuu rakkatuu himu. Asli Galgaloon jiini Ramadaanaa maaliif adda ta'e jechuun gaafatteetti. Jiini Ramadaanaa kun ji'a barakaati, ji'a kheyriiti, ji'a namni kun rahmata walii godhu, ji'a akka malee gartee ummanni muslimaa ka gartee badii dalagees tawbaa gama Rabbii deebi'ee qacoollotti Rabbitti subhaanahu wa ta'aalaa gama Rabbiin deebi'ee ji kana keessa gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akka soomana kana soomananii gama Rabbii deebi'an. Waggaa dabreef waggaa kallee soomii bar koronaa kan keessa bu'ee, bar koronaa kan keessa biyyoota adda addaa garaatti masaajidii jedhanii masjid keessatti salaatuun dhoowwaa taa'amee, kan jechuun namni walitti dhufee waliin salaatuu hin danda'u. Kunin akkam isan dhageessisa akka musliimotaatti? Barri koronaa kun koronaan beekta rakkoo inni nurratti fide, sila amma salaatul jammaa masjida dhufnee wayita furciisuullee masjida keessatti timira fidanii bishaaniin nyaatallee nyaachisuun miskiina rakkataa gartee ni dhufa, kanallee silaa gargaaruuf, amma koronaa waan ta'eef sa'aa gizeedhaan namni gartee mana isaatti taraawii salaata. Kanaafuu bara kana gartee akka malee miskiina gargaaruufis fursiisuufis ni ulfaata akka malee. Maaliif, mana keessatti gartee miskiina fursiisuu hin dandeessu. Kanaafuu kuni gartee miskiina irratti illee hedduu gartee rakkoodha jechuudha. Kanaafuu dinagdeellee guddoo miidhee koronaan kunin, namni duri Wa hojjetulleen ka daldalatulleen amma dalagachuu hin danda'u. Akkamiin namni walitti dhufee wal gargaaruu danda'e? Nama qaburraa fuudhanii akka inni gartee nagayaan soom kana soomanee timiratti furuus nyaata qabu gartee inni yoon qabaannes wal cinaa dhaabbatanii akkasii gargaaruun hedduu gartee barbaachisaadha. Amma immoo oduuwwan gaggabaabaan sinitti himaa. Itoophiyaan ejjennoo Masrii fi Sudaan dhimma hidha guddicha Abbayyaa irratti qabatan qeeqxe. Ministeerri Jaalaa Itoophiyaa Tiwiitara irratti akka gadhiisetti biyyootni kunneen Itoophiyaan marii qajeeltoof fedhii agarsiisteef deebii gaarii hin kenne jechuun ibseera. Itoophiyaan dhihoo Abbayyaa marsaa lammataaf guutuu dura biyyoonni lamaan ekspertoota akka ergan gaafannaan didanii turani. Sudaan daangaa naannoo baha Itoophiyaatti ishee daangeessu cufte. Namoota koovidiin qabaman waan dabalaniif daangicha cufuu simteetti. Naannoon Alqadariif jedhamu kun karaa baqattoonni naannoo Tigraay Sudaan seenanidha. Namni gurraachi gana 20 Daante Raayit US Mineesotaa keessatti rasaasaan kan rukutame dogoggoranii jedhan ajajaan poolisii naannichaa. Poolisittiin meeshaa adochuun rukutuuf jettee dogoggoraan shugguxii fayyadamtees jedhaniiru. Namichi Xaaliyaanii namoota beekamoo irraa sa'aatii harkaa, faayaa fi meeshaalee biroo hatuun himatame badii saamane. Namoota qabeenyi isaanii hatame keessaa Firaank Raampaard tokko yoo ta'u, meeshaaleen hataman yuuroo miiliyoona 26 baasuu jedhameera. Kaanii Weestii fi Kim Kaardaashaan erga walii kanii booda ijoollee isaanii waliin guddisuuf walii galan. Kim Kaardaashaan daldaltuu fi taatoo Ameerikaa yoo taatu, torbee darbee tarree biiliyoonarootaatti makamteetti. Fayyadamtoonni bilbiloota Android daandiirra yoo adeeman yaadachiisni bilbila isaanii akka ilaaluu dhaaban himu akka itti ergamu odeeffannoon haaraa ba'ee mul'ise. Fayyadamtoota kanatti yaadachiisa ol ilaali jedhutu itti ergamaa jedhameera. Pireezidaantiin Ameerikaa Joo Baayiden loltoonni biyyattii baatii Fulbaanaatti Afgaanistaan akka gadhiisan labsuuf jiraachuu miidiyaaleen Yuunaayitid Isteets gabaasaniiru. Oduu biraattan ca'a. Mootummaan Eertiraa sababii amantii isaaniin namoota hidhaman 36 hiikuu kaleessa gabaasnee turre. Warreen kaleessa hiikaman hordoftoota amantaa Pirootestaantii fi warra Wangeelaati. Kanneen keessaa 14 waggaa 4f odola Dahalaak irratti kan hidhamanii turanidha. Kanneen kaleessa hiikamuu isaanii gabaasne dhala kaanis kana dura irra deddeebiin hiikamaa jiru. Mootummaan Eertiraa amma maaliif hiikuu barbaade? Dhimma kanarratti itti gaafatamaa dhaabbata Riiliis Eritiriyaa kan ta'an Dr. Biraanee Asmallash UK irraa gaafanneerra. በብዙ መቶዎች ነበሩ። እስከ በሺህ የደረሱበት ጊዜም ነበር። ሪሰንትሊ በተለይ ባለፈው 6 ወር ከ200 በላይ ተፈተዋል። Kanneen kumaatamaan hidhaman turan ji'oota jahan darban 200 ol hiikamaniiru. Garuu ammallee miseensonni Jehovah Witnessii waggoota 25 ol hidhaman jiru. Amma Eertiraa keessaa warra Luuteraan, Ortodoksii, Kaatolikii fi warri Suunii Islaamaa seeraan socho'uu danda'u. Namoonni hidhaman mana murtii hin geeffaman. Baay'een isaanii yeroo cidhaafaati walitti qabamanii kan hidhaman. Kana booda amantii kana hin hordofu jedhiitii mallatteessi jedhuun. Warra tole jedhan gadhiisu, warra didee waggaa 14 fi isaa ol hidhu. Warra gadhiisan maaliif akka hidhanis ta'e maaliif akka gadhiisan itti hin himamne. ምንም የተነገራቸው ነገር የለም እና ለምን እንደታሰሩም አይነገራቸውም፣ ለምን እንደሚለቀቁ አይነገራም። Dr. Birhaaneen Itoophiyaa fi Eertiraan waggoota 20 booda hariiroo tolfachuun akkasumas ministeerri muummee Abiy Ahmad amantii warra Wangeelaa hordofuun isaanii akka hiikaman ni taasisna jennee abdannee turre jechuun himaniiru. Ta'us hariiroon biyyaas ta'e dhiibbaan ministeera muummee Abiy furmaata fideera jennee yaadnu jechuun BBCtti himan. Oduu biraattan ca'a. Tibbana miidiyaa hawaasummaa gubbaa jechaan suukaneessaa yeroo raawwatu agarsiisu miidiyaa hawaasummaa gubbaa qoodamaa ture. BBC'n kanneen ijaan argan irraa akka mirkaneessetti ajjechaan kun torban darbe gaafa roobii naannoo Amaaraa godina saba Hawwii magaalaa Chaagnitti raawwate. Ajjechaa kana dargaggoon ulee qabatan baajaajii reebanii nama keessa ture yeroo harkisanii baasan reeban mul'isa. Dargaggoonni kunneen ulee fi dhagaa qabachuu viidiyoon kun ni mul'isa. Yeroo kun ta'u kanneen dhaabatanii ilaalanis ni jiru. Kanneen ijaan argan keessaa nama tokko waan agartan maali jennee gaafanneerra. Isaa mootummaa jedhanii qabanii jechuudha. Dhakaadhumaan ajjeesan achumatti samma. Magaalaa sana jira ijumaan argine nama karaa deemu. Karaa nama karaa deemu karaa deemutti qabaniidhuma kana kan abbaa koo ajjeesee maal jedhanii warri kana hin qabaniidhuma achi yaa'anii dhakaadhumaan qaxaqqaxanii uummata bu'anii lafa buusan bakka baajaajii keessaa buusanii. Dhalooti isaa kilitti dabaatu warra dhaalama. Yaa hin baramne kan deemuun sammuu kan ammoo akkachaa dhageenyarraa namichi immoo chuma dhaqanii baankii ofii lafitti tuqxanii baankii beektanii achumatti qaabu achuma bara balbaluma achumatti ajjeesanii achuma akka daqiiqaa 30 akka hayi tokko garraa dhufe kan achi Amaara Liyyuu Hayileen fuudhee gara biyya isaatti seenee isa isaan keessa hin deemu qawwee tokko saaman gumnaan Iraan giddii kabbabee Liyyuu Hayileen tokko see giddii fuudhee deeme gara makiinaadhuma dhimma poolisiidhaan. Makalaakiyaa waraqata qabaa agarsiiseera dhangaa akka isaaniitti du'aa isaa lafatti hin arganne ija tokkoon ture dhaqee immoo du'aa isaa lafatti argeera. Gama kaaniin hojjetaan mootummaa biraa tokko maqaa naaf dhoksaa jedhan ajjeechaa raawwate kana gara waajjiraa osoo deemanii arguu dubbatu. Ijoolleen Chaagnii fi namoonni Matakkalii buqqa'anii dhufan eenyummaa nama boodara ajjeefamee gaafataa turan jechuun BBCtti himaniiru. Waraqaa eenyummaa itti agarsiisaa ture jedhan namichi kun yeroo dheeraaf isa dubbisaniiru kan jedhan namni kun namichi jiraataa Balas akka ta'e itti himaa ture jedhan. Kanneen Matakkalii buqqa'an keessaa dubartiin tokko maatii koo kan ajjeese nama kana jechaa turte jechuun waan taajjaban BBCtti himaniiru. Kaan immoo odeeffannoo dabarsaa ture jechuun nama boodarra ajjeefame kana himachaa turanii jechuun himan. Akka namni kun jedhanitti poolisiin magaalaa Chaagnii dubartii ta'an tokko nama kana baajaajii keessa galchuun gara buufata poolisii fudhatanii deemuuf yeroo jedhan dargaggoonni harkatti diduu dubbatu. Dhimma kana jiraattota kaanirraas BBC'n mirkaneesseera. Haa ta'u malee qondaaltonni poolisii akkasumas nageenyaa magaalaa Chaagnii argachuuf yaaliin taasifne hin milkoofne. Gama kaaniin ajajaan poolisii godina Sabaawii Koomaandar Yaasuu jedhaman dhimmicha gaafannee deebii nuuf kennuu fedhii hin qabaanne. Koomishiniin mirgoota namoomaa Itoophiyaa dhimmicha quba qabaachuun isaa ammatti ifa miti. Ajjeechaawwan jumlaa waggoota muraasan darban Itoophiyaa keessa bakkeewwan garaagaraa raawwatan waliin jireenya lammiilee Itoophiyaa garaagaraa rakkoo keessa buusa jechuun quuqamtoonni mirgoota namoomaa irra deddeebiin ibsaa turani. Amma immoo shamarran viidiyoo tiiktookii hojjechuun beekaman wal isin barsiifna. TikTok miidiyaa hawaasummaa namoonni viidiyoo gabaabaa kan irratti qoodanidha. Itoophiyaa keessa Hayaat Nasirii fi Yeetinaayit Taayyee jedhaman TikTok irratti amaloota namoota garaagaraa keessuun viidiyoo hojjetaniin hordoftoota 100,000 lakkaa'aman horataniiru. Erga weerarri koronaa jalqabee hordoftoonni isaanii baay'ee dabaluu kan himan shamarreen kunneen TikTok madda hojii fi maallaqaas nuu ta'eera jedhu. Firaa'ol Balaay dabaltee isinitti himti. Maqaa Yetii jedhamuun kan beekamtu Yeetinaayit Taayyee viidiyoowwan bashannansiisan hojjechuun beekamtii kan horatte yoo ta'u, tiiktookiin dandeettii koo akkan baru na gargaareera jetti. ችሎታዬን አላውቅም ነበር ቲክቶክ መጠቀም ከጀመርኩ በኋላ። Kennaa koo hin beekun ture. Ergan tiiktookii fayyadamuu jalqabee fi viidiyoo gadhiisuu eegale yeroo namoonni yaada naa kennanidha dandeettii koo kan hin bare. Hayaat illee akkasuma sagaleewwan viidiyoo garaagaraa irraa fudhataman akkeessuu fi fakkeessanii hojjechuun viidiyoo gadhiistuun beekamteetti. Hayaat viidiyoowwan tiiktookii irratti gadhiistu carraa hojii akka uumaniif dubbatti. ብዙ እድል አለ። ስራዎች መተውልኛል። ፊልም አንድ ፊልም አሁን በቅርብ Carraa baay'eetu jira. Hojiin naa dhufaa jira. Filmi irratti hirmaadha. Anna bijaa buufata gatii ta'eef filmi naan hojjedhu jedhee yaadee hin beeku. TikTok ija dhufeef malee eenyutu na hojjechiisaa jetteetti. ዲዛይነር አይመስለኝም እንጃ። Yeroo baay'ee sagalee namoota gurguddoo akkeessanii kan hojjetan shamarreen kunneen uffata maatii isaanii dabalatee meeshaalee garaagaraa akka fayyadaman dubbatu. የወንድ ካራክተር፣ የትልቅ ሰው ካራክተር፣ የአባት ካራክተር Yeroo nama guddaa akkeessuun hojjedhu jaakkeettii fi koffiyyaa abbaa koon fayyadama. Naxalaa haadha koofaa fayyadama. Areeda fakkeessuuf immoo kuuliin fayyadama. ለመስራት ኩል ነው የምጠቀመው። Shamarreen kunneen fuulduratti hojii idilee isaaniin alatti hojii bashannanaa irratti bal'inaan hirmaachuu akka fedhanii fi fiilmiillee hojjechuu akka barbaadan dubbataniiru. Dhaggeeffattoota keenya sagantaa BBC Afaan Oromoo kibxata galgalaa caqasaa jirtu nagaa walitti dhaamuu keenyan dura oduu tokkoon isinii dabala. Poolisiin gameessi Laayiberiyaatti waa'ee isaa dubartii rukutee hojiirraa dhorkame. Dubartiin kun funyaan isheerra miidhaan jabaa yoo ga'u iji ishee xiqqummaaf hafee jedhameera. Sagantaan BBC keenya irraa kanumaan xumuramaa. Odeeffannoowwan dabalataaf gara weebsaayitii keenya BBC Afaan Oromoo .com dhaquudhaan argachuu dandeessu. Yaada keessanis karaa Feesbuukii nu biraan ga'uu dandeessu. Kan isiniif dhiyeesse ammayyuu taanaadha. Kan isinii qopheessite Firaa'ol Balaay, Oskaar Bungaan gama teeknikaan nu bira ture. Boruu walitti deebina halkan gaarii.